Akkamittu lammii koo kan biyya keessaaf alaa dhaamsan qabadhee dhufe kan abbichuu abbaa malaa. Warri isinitti hin tolle suutuma dhaggeeffadhaa, kan ittiin liqimsitanis waa bishaan qopheeffadhaa. Gaarii gaafa dalagdu maqaa gaarii argatta, hollaan keessiif firoomee gareedhaaf abdatta. Garuu garaa guuttachuuf gaafa hatuudhaaf kaattu, baatee achumaan hafta malee muraasa qabdu hin nyaattu. Har'an jiru darbeedha barri mammaaksaaf hirkoo, mee dhaamsa abbichuu keenyaa dhaggeeffadhaa waan xiqqoo. Bara garboomnee turre eeggannees harka hormaa, warra nuwatuuf kaan dhaabbannee ittiin mormaa. Biyya keenya Itoophiyaa qisaasa'uu hambisne, garuu warri kaleessaa har'as nuuf hin callisne. Bitaaf mirgaa kaatanus nu gochuuf warra gumaa, abbichuun akkas jedhee dhaame ejjennoodhuma. Biyyi koo akka kaleessaa hin taatu dachee hongee, basaastuuf haati garaa sassaabbadhu kiyyoo kee. Itoophiyaa diiguudhaaf amma bitattu taankii, qarshii keen of jijjiiri achi keedhuu baankii. Bara baay'ee taaneerra hirkataa saba biraa, garuu ammoo of jijjiirreerra wanti hundinuu jira. Gargaarsa hin barbaannu nutuu kan dhaban soorraa, hongee waaqaa gaditti nan tiksa saba koorraa. Qabeenyi nuti qabnu addunyattii geggeessaa, hidhila gabbayyaas daangaa saba koo keessaa. Kan qabnuun of jijjiirree warra hiyyeessaa gargaarraa, ofirrayyuu dabarree warra dhaban gargaarraa. Duubatti nu deebisuuf warri gootan tattaaffii, umurii keessan guutuu baattanii joortu gaaffii. Itoophiyaa kunuunsuuf Oromiyaa nu hin geessi, Geetaachoo liqimsiiti taa'ii of qabbaneessi. Abbichuu yaada qabu akkasiin ibsateera, harka waliin reebeefis addunyaan simateera. Itoophiyaan diigu ololli karaa dabaa, mee dabalaa liqimsaanis waan xiqqoon qaba. Durasi hongeedhaaf nu saaxilee kan nu godhe kadhataa, dhaggeeffadhaa mee sabaa kunoo kana fakkaata. Warri kaleessa biyyaaf ta'an mootii geggeessu, waan bu'aa guddaa qabu gara Maqalee geessu. Kan nu daldalaa turan afaanin nu jabeessaa, mee xiqqoo isiniif waaman mootota durii keessa. Geetaachoon mucaa isaati silaa beektu mallasaa, kanarra yoon dubbadhe madaan sinitti kaasa. Kanan jechuu barbaade yaadni koo waliigalaa, tokkummaan jabeeffadhaa abbichuu abbaa malaa.